በጣም ደብሮኛል። ዱር አባ ኮዲ አኩ ቦሌሳ አካ አባ አካ ሀዳቲስ ወሊን ጠበደ ቱረ እረገን ገለዴን ፈታ ጅረ ቱረ አራገሩ ጋፋር ካንቀቡ ነው ኩበናኝ ረቢ አባ ኩናፋ ፈይሱ ዱአይና ጎዳፊ ወራ አባ ቀብደ ረቢ አባ ከሰን ፈያኑ ነቆቲ አባ ጀቹን ጋቸው ዋን ዱማቲ በጣም ደብሮኛል። Abdiin du'ee reeffa isaatti hidhannee awwaallanna malee dhimma gara keessan dhufnee yookaan immoo gara waldaa araaraa deebnuuf tokkollee akka hin qabne jabeessee isinitti hima. Namni viidiyoo kana ilaalaa jirtu maqaa Rabbiitiin si qabeen jira. Yoo Rabbi keenya sodaatta taate daqiiqaa 2 qofa naaf laadhuuti viidiyoo ani hojjedhu kana dhaggeeffadhu. Waan hojjettu lafa naaf kaa'i. Nagaa koon irraanfanne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa keessanii anu bulisi keessan nagaa kooti. Guyyaan irraa guyyaa Jumaataati. Guyyoota keessa guyyaa jaallatamaaf filatamaadha. Jumaa mubaarak isiniin jenneerra. Egaa kanatti aansuudhaan ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa miidhama obboleessa keenyaa Abdii sababeeffachuudhaan miidiyaa isaaniitiin namoonni akka obboleessa keenya Abdii deeggaranii yaalsisanii fayyisuu danda'an miidiyaa qabaniin uummata sochoosaa ummata kakaasaa miidhama obboleessa keenya Abdii isa nun dhokfannee jiran bakkeetti baasanii ija uummataaf gurra uummataa biraan nu ga'u isaaniitiif isaaniin guddaa tokkoon galateeffachuu jaalladha jechuudha. Waan an dubbadhu waan baay'ee miti wanta lama qofaadha. Inni tokkoffaan nuti erga Kirlaand Hospitaaliidhaa baanee fayyaan Abdii guyyaadhaa gara guyyaatti namoonni gaafa nu gaafatan gaariidha. Nagaadha fayyeera homaan jedhu jechaa har'a geenyerra. Kana kan gooneef jaallattoota keenya caalaa jibbitoonni yookaan du'a obboleessa keenya Abdii dhukkubsachuu obboleessa keenya Abdii fayya dhabeessa ta'uu obboleessa keenya Abdiitti ganamaaf galgala gammachuu isaanii namoonni miidiyaa kanarraa akka isaan kanaan duraa ta'aa turan ammas ta'aa jiran argaa waan jirtaniif madaa keenya keessatti qabannee ba'aa keenyas immoo ofii baattannee hin jiraanna jenneetu ufamansiisnee turre. Egaa walumaa gala gabaabsee kanan dubbachuu barbaadu Abdiin sa'aatii kanatti dhukkubbiin isarra jiru dhukkubbii baay'ee hammaataadha. Baay'ee ulfaataadha. Akkuma fuula miidiyaa irraa argitan wanti miidiyaa irra jiru sun wanta dhugaaf haqa ta'edha. Irra caalaa viidiyoo guutuudhaan yookaan suura guutuun utuu isinii kennamee wanta baay'ee isinitti ulfaatu ilaaluun illee isin yaaddessu ta'uusaa isiniif ibsuun barbaada. Egaa addunyaa kana yookaan duniyaa kana gubbaarratti abbaan barbaadeen dhukkubsataa akka dhukkubsatu immoo yaalamee ni fayya. Kun waan haaraa miti. Wanta Abdii qofa irrattis dhufe miti. Isaafis dhufe miti. Hunduma dhukkubsata. Hunduma yaalama hundumatu fayya. Abdiin isiniif laadha. Obboleessi keenya Abdiin fayyee bakka isaa duriitti akka inni deebi'u 100 keessaa 100 shakkii tokko iyyuu hin qabnu. Haa ta'uyyuu malee Abdiin sa'aatii kanatti fayyuudhaaf carraa bal'aa qaba ture. Sa'aatii madaansaa haa ta'e kanatti fayyuudhaaf carraa bal'aa qaba ture. Abdiin Kirlaand Hospitaaliin riiverii kan isaan barreessaniif bubbulaniiru tutturaniiru. Sababa hanqina maallaqaa jiruutiin garuu piroosesii jiruu itti deemee xumuruudhaaf yookaan immoo gara biyya Turkii yookaan biyya bakkee deemee yaalamuudhaaf maallaqa hedduudha kan barbaachisu. Egaa walumaa galatti obboleessi keenya Abdii namoonni hedduun akkasiin jaallattan uummata Islaamaa guutuu akkasuma immoo amantaa Protestaantii yookaan Kiristaanaa keessaa immoo namootni parsentii 100 keessaa parsentii 50 obboleessa keenya Abdiif yaada gaarii fi ilaalcha gaarii kan jaallatan illee itti siqeenyaa waa'ee Abdii kan beekan ni jaallatu. Egaa gabaabaadhumatti kanan jechuu barbaadu yoo jiraate Abdiin sa'aatii kanatti baay'eellee dhaabbachuu baay'eellee dubbachuu of jajjabeessuurraan kan hafee miironni isatti dhaga'aman baay'ee ulfaataaf yaaddessaa akka ta'in isinitti hima. Egeree isaaf illee yaaddessaadha. Suuruma kanarratti akkuma argaa turtan
mormi isaa gara bitaatti illee gara mirgaatti illee jechuu socho'uu hin danda'u. Sababiin isaa gogaansaa fi hiddisaa wal qabatee wal harkisaa waanta jiruuf. Inni kun immoo biyya keessatti otoo hin taane biyya bakkeetti saarjerii ta'amee akka inni hojjetamuu danda'udha. Dooktarri kan nutti himee jiru jechuudha. Kanaaf uummanni keenya namummaan isinitti dhaga'amee kaleessa dheengaddas nu wajjin dhaabbachaa nu wajjin inni gatii guddaa kan falaa akkasiin turtan bareechinee ni beekna. Addunyaa guutuutu beeka. Har'as illee abdiin harka keessan akkasiin diriirfattaniif ni barbaada. Abdiin fayyuun bu'aadha malee kisaaraa hin qabu. Keessumaa amantaan nu namatti dhufne kanaaf bu'aa malee kisaaraa hin qabu. Diinota keenyaaf gadda, jaallattoota isaaf gammachuu dhaga'uu ni hawwina. Namoonni hedduun madaa obboleessa keenyaa, miidhama obboleessa keenyaa jalqaba gammadaa akkuma turanitti har'allee gammadaa ililchaa fi waaqayyotu akkas godhe, waaqayyotu ijaa ba'ate jechuudhaan maqaa waaqayyoo balleessaa, maqaa waaqayyoo illee xureessaa jiru. Walaa obboleessa keenya kana irra miidhaa akka inni ga'u kan godhe waaqayyo isa jettanii waamtan sana otoo hin taane Sumayyaa Assabbar dubartii yookaan intala jedhamtudha. Abdiin yaalii atattamaa akka inni fudhatu, yaalii atattamaa akka inni barbaachisu, yaalii atattamaa fudhachuu baannaan immoo rakkinni kana caalaa ulfaataa ta'ee qaamota isaarratti, narvii isaarratti rakkoo guddaan akka dhufuu danda'u nutti himame waanta jiruuf uummanni keenya harka keessan gara obboleessa keenyaatti diriirfattanii obboleessa keenya yaallannee fayyifachuu akka dandeenyu kabajaanan isin gaafachuu barbaada. Egaa namootni baay'een karaa keessaatiin koomentiidhaan arrabsoo garaagaraatiin kan nu arrabsaa jirtan nun isinitti naaru, isinitti illee hin qabamu. Sababii isaa kan isinitti aaru yoo jiraate namoota kaleessa dheengadda isin keessa hin turreef isin hin beekne yoo ta'e irraan kan hafe malee nun kaleessa illee gaafa isin keessa turre amaloota isin har'a argisiistan kana isinii wajjin argisiisaa waanta turreef amaloonni isin argisiistan kun immoo nuuf haaraa miti. Garuu amantaa kana keessa warra hin baaneef haaraa ta'uu danda'a. Nullee jibbinee kan baane yoo jiraanne arrabsoof arraba. Isa kana jibbinee waan keessaa baaneef homaa tokkollee nutti akka hin fakkaanneen gamanumaan isinii dhaabuu barbaada. Itti fufuudhaan immoo inni lammaffaa fi inni dhumaa kanan jechuu barbaadu. Waldaa araaraa geessaa chirchitti geessaa haa kadhatamuu fi waldaatti araaraatti geessaa achitti fayyaa namoonni jettan yoo dhabne lafarratti obboleessa keenya awwaallu hin dhabnu. Achi dhuftu yookaan immoo achitti geessaa warri jettanii warri dhaqanii yuguloo keessan irraa fuudhamee oksijiiniin irraa fuudhameetu ajjeefamaa jiru malee fayyaa namni jiru hin jiru. HIV irraa fayyiteettatu jedhamanii deebi'anii dhukkuba sanaan kan qabaman lakkoofsan qaban. Ragaa baay'een nu bira hin jira. Namooti baay'eenis immoo ragaadha. Barbaannaan sagaleen barbaannaan qaamaan as baannee haasofsiisuu ni dandeenya. Kanaaf iyyuu nun immoo obboleessi keenya abdiin akka inni du'u barbaanna tun taane akka inni fayyu waan barbaannuuf obboleessa keenyaaf kan barbaachisu yaaliidha malee masarat taayyee yookaan waldaa araaraa sin jettan sana miti. Qooda sana dhaqnu obboleessi keenya abdiin dhukkubsatee gaafa inni du'u reeffa isaa fudhannee dhannee lafa abbaa keenya irratti awwaallachuuf nun qophiidha. Lafa jibbanii ba'anitti asii gad deebi'uun haraamummaadha. Obboleessa keenya akka deeggartan kabajaanan isin gaafadha. Ulfaadha. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaada kan inni bola fuula Facebook isaarratti laxxafee jiru jechuudha. Halkan kana gubataa bulamoo jechoota keessanii immoo madaasaa danda'a. Yoo dandeessanii yeroo tokko garuu nutu Oromoo miti moo warra nu arrabsutu Oromoo miti bitaa nagala. As deebinee ilaalle immoo ishi waa biraa modhiisaa. Wangeela keessa waaqa keessan sodaadhaati afaan keessan nurraa qabadhaa. Arrabsoon suusiyoo isinitti ta'e immoo anaan na arrabsaa. Arrabsitanii isinirraa galuu baate taanaan naa bilbiltanii nan dhufaati hinkit godhaa na tumaatii aarikee hambaadhaa isinirraa galan. Kanoodha waan an dubbachuu barbaadu fixeeraan. Mee adde daqiiqama lama sadii waa dubbadhee maka'een bayaa dhiifama sagantaa biraatti duubaan qophaa'aara. Yaa guddaa galatoomaa dhugaa. Gaafa wanti kun ta'u ni yaadatta akkuma wanti kun ta'een ganaman lafa karaa hin deemeera. Ganama akkuma lafaa ka'een waan kanan arge. Immediately viidiyoon hojjedhe bilbila daddafeessi bilbila ati ni galaan kaafne namoota itti adda baafachuu barbaade hedduu yayyaalee kana booda viidiyoon hojjedhe.
dhimma sana jechuuf dicha mallee jira. Anyway san biraa darbinu amma fakkeenyaaf waan baay'ee erga fotoo eenyuuni ustaaz Raayyaa Abbaa Macaamoo maalidha isatu fotoo postii godhee ture. Erga inni fotoo postii godhee nama baay'een arge nama baay'ee namni hundinuu akkana godha jedha. Amma reefidhaa Kiristoos waa gochuusaa kan yaadate namni. Amma reefidhaa reefa galee fi namni miidhama namaatiin miidhama namaa baay'ee Kiristoos godha. Moo Kiristoos biraati kan namoonni kunniin amanan. Moo isa biraadha isa miidhama namaatti gadduudha moo isa nama miidhee kana godhe. Never isaa miti kun inni suni Kiristoosiin namoonni sun jedhaaranii fi inni macaafa loluu sun tokko miti. Isa miidhama namaatti, gadda namaatti, caba namaatti, isa miidhamuudha malee isa miidhama namaatti goshkara se godhe jedhamu. Guyyaan firdii jira. Mee isa kana jedheeni yoo tariitii immediately murtee Kiristoos kan itti fudhatu ta'e namoota meeqatu waan meeqa godheeti murtee oduun fudhanne maaf turaadha. Obboloota koo boodumaafu murteen kan kennamu har'a miti. Har'a miti namoonni hundinuu har'a macaafni qulqulluun maal jedha? Cubbamootaafillee aduun inuma ifa, qulqullootaafillee inuma ifa. Sababni isaa guyyaan murtee waan jiruuf. Namoonni adda isatti murteessa jedhaaran dogongora jechuudha. Dogongora. Kanarraan kan hafe yoo dhugama nama kiristaana taatan yoo ka isallee postii gootan ta'e kadhata godhaaf jechuun namni ati kadhata kan kee gochuu ka gootu bar namichi san waan jaallattuufi. Miidhama isaatii miti. Amma mata duree godhee waa'ee kana dubbachuun baay'ee natti ulfaata. Baay'eema waanuma argee keessi koo garaan na dhukkubee hin caddise malee. Obboleessa keenyadha. Kadhanni an godhu waaqayyo ammallee fixee isaa fayyisu. Fixee jechuudha. Kana dhuguma garaa koorra. Dhuguma garaa koorra. Baay'een akka obboleessa kootti isa jaaladha waan ta'eef. Kanaaf namoonni waa'ee isaa postii godhatan yoo dandeettan waan gaarii yoo hin dandeenye immoo cadhisuu. Mee caddisuun illee gaariidha bara yeroo tokko beekaa nama taasisa. Waan keessa kee jiru baay'ee mul'atu waan ta'eef. Kanaaf maalo waa'ee obboleessa kana maali inni ijaa baafataa maali ijaa kan inni baafatu yeroo isaa eeggateeti. Har'a miti. Macaafni qulqulluun har'an baafatan jedhu. Abdiin maal akka ta'u hin beekamu nama jiru dhaqa. Balbala araaraatti hin cufamne. Hin cufamnetti akka kiristaanaatti wamaatti cufamee badeera jedhee samiin disishin hin kennine sun dhumaadha. Amma namni hin oole mee fakkeenyaaf gubbaatti abdii jenna keessaa nama meeqatu waldaa keessatti oduu jiru badeera akka saantimii baddee. Macaafa qulqulluu irratti baay'ee asumaan tanuma dubbadheen xumura addisu hin beektu hundi keessan iyyuu. Okay, waa sadiitu jira wanti badee akka macaafa qulqulluutti. Mucaa badee, hoolaa baddee fi saantima baddee. Mucaan badee akka itti badee beekaa yoo deebuu barbaadelle akka itti deebuu beeka. Mucaa badeedha kun. Hoolaan baddee immoo baduu ishee beetti akka itti galtu immoo hin beektu. Nama gaafata, namatu barbaachisa. Inni salphinaa inni guddaan saantima baddeedha. Saantimni badde baduu ishee illee hin beektu. Garuu mana keessatti badde. Isaan kunniin isa barbaaduudhaaf baay'ee cami kana dubbifte yoo jedhe ishee kana barbaaduudhaaf ibsaatu barbaachisa beek. Ibsaa ibsattee jedha haarattiin saantimni jala. Ibsaa ibsattee qoshashaa manaa xaraddee achiin booda kan isheen argatte. Warroota iddoo aarsaa irratti badaniidha kun. Ibsa dabalataatu barbaachisa, ifa dabalataatu barbaachisa, mana xaraguutu barbaachisa. Yoo hin taane hin argaman isaan. Isaan kunniin warra oduu faarfatan badaniidha. Warra oduu lallaban iddoo aarsaa irratti badaniidha. Warra mana keessatti tajaajila guyyaa guyyaadhaan iddoo aarsaatiin badanii garuu badaniidha isaan. Kiristoos keessa kan hin jirre jechuudha. Kanaaf baduun namni irratti xiyyeeffataa waa'ee mucaa badeeti, waa'ee hoolaa badeeti. Baduu saantimaa irratti namni xiyyeeffataa hin jiru. Waldaa keessadha baduun kan guute inni salphina arganillee barbaadanii arguudhaaf kan irratti ulfaatu jechuudha. Kanaaf xiyyeeffannaadhaan walii kadhachuu ka qabnu murtee abbaa murtee akka hin taane ufaa eeggannu. Nuti abbaa murteetii miti nuti jaalala qabnu qofa walii hiruu qabna. Isarraan kan hafe guyyaa tokko fayyee obboleessa keenya illee waaqayyo nutti agarsiisu qaama isaa tariitii irratellee waaqayyo ofii isaati. Uumaadha inni waan ta'eef akka kenna miti kondishinii ilaalee namatti hin dhiyaatu. Cubbuu kiiloo irra kaayee namatti hin dhiyaatu. Ati baay'ee dubbattee ati baay'ee oduu akkas ta'e Phexros barcarraan qabu. Phexros namuma isin jettan kana iyyuu waan hin beeku jedheen sodaate. Namuma isin jettan Yesuus hin jedhaa bara. Dhumarra garuu hin galeef. Kanaaf ilaalcha macaafa qulqulluutti alallee macaafa qulqulluu akkanii kan jechuu barbaadeeti obboleessa keenya waaqayyo ammallee fixee isaa fayyisu. Atillee jabaadhu waaqayyo si wajjin haa ta'u personaalii karaa ofii kan keetii beektuun na baasa karaa jetteen uduu amma tiraagiringi siistemiin adagaadha. Tiraagiringi kan jedhaman kun Oromiffaan akkamitti akka eeguun beeku industirii keessatti yeroo kaampanii keessatti hojjetaa ture seenseriitu jira. Seenseriin kuni akshinii seenseriin fuuldura fudhatu jira tiraagiringi jechuun meseejii dabarsa.
yookaan push godhee dha'uu akka inni dha'uuf meesajii dabarsaa jechuudha. Triggering systemiin akka hin jiraanne. Amantii akka ijjannaa fudhannuuf wanti wayii duubaa akka hin jiraanne qofa san qofa cheekii godhannu. Yoo wanti wayii duuba hin jiraanne garaa qulqulluun deemsanu deemnu waan dhiqa jala lakkaa. Guyyaa wayii akka banaa harka nu bannisee nu fudhata jechuudha. Garuu triggering systemiin duubaa yoo jiraate fakkeenyaaf hillii nama wajjin walitti dhufuu fakkeenyaaf aarii fakkeenyaaf waan biraa barbaadu wantoonni kun yoo jiraatan adabaan nama geessu. Triggering systemii yoo hin jiraanne duubaan garaa qulqulluudhaan kana jettee ilaalcha qajeelaa fudhattee ilaalcha kan keessan hin jette waaqa kan kee wajjin wal'aansoo qabe. Yooma hir'uu qabaattee illee itti si guuta akkuma Paawuloos. Hir'uu qaba Paawuloos. Wallaa keessatti amanamaa ture. Nama ajjeesaa ture. Kan godhaa ture. Garuu amanamummaadhaan godhaa ture waan godhaa ture san. Zen maal qofa godhe akka macaa qulqulluu san nu amannutti changing direction qofa godhe. Bakka waan kana jenna ati eenyu jedhee gaafate. Okay, walii galee zen kallattiidhaan karaa jijjiiree jechuudha. Kanaaf maal gochuu qabnaa? Be sure. Ergaa Yohaannis isa tokkoffaa macaa qulqulluu irratti maal nama ugguudha waa dubbachuudhaaf. Garuu wanti guddaan keessa keetii walii galuudha. Wanti sun libbaachin baay'ifardibbiin nuroo jechuun murtee nama jalaa dhokachuu hin danda'amu. Garuu keessa kee jalaa dhokachuu hin dandeessu. You are always war with yourself. Namni jabaan nama ofuma waatedha. Do that akka obboleessaatti baay'een si jaalladha. Jabaadha hundi keessaniyyuu cabadaa cabee eebbifame atillee waaqayyo guddaa hunduma keessanuu isin eebbisu walitti deebina. Waaqayyo si wajjin naa ta'u addisu ko. Amma maqaan koo siif qabameera eebbifame sibbee maaneeti. Kutaa baay'ee dagatame namni koo waa'ee hoolattiif waa'ee mucaa malee koo lallabu bar waa'ee isaan nama badde isaan namni yaadatu hin jiru. Akkati gootottee fiddu nama dhibaa. You are so blessed. Thank you. Eebbifame. Dhugaa baay'ee nama bilchaataa really an dhugaa maqoo si jaalladhuudha. Tibbi beekta yeroo baay'ee sitta dhibaa. Ulfaadho. Isaan tos irraas nu qoraa jira. Jiraachuu nama baduu nama warri barbaadu saanumadha. Kanaaf dhugaa eebbifame ergaa jabaa dabarsite namoonni achi keessatti anillee achi keessatti akkan of ilaalu abdii guddaan qaba. Galatoomi tibbee. Anyways kan biraammoo namoota jala addeetis dafii deebii warri jiran isin iyyuu dafaa deebi'aa sagalee tibbee soo nama jedhe dhagaati. Isin hundi warri baddanii jirtanidha waan ta'eef isin hundi deebii kan jedhan. Dameen haasaan xumurree xumursiisi ijoollee biraaf carraa kenne shan xumurreera. Tibbee koo eebbifame ishii nama guddaa. Turtii gaarii naaf qabaadha walitti deebinaa addisu. Ay chame. Deebii atis. Galatoomi. Damee si mijatee jira taanaa yaada kee xumuradhu ishee gidduutti baatee turte. Okay, so dhiifama bilbilan irra galaa ture kanaaf hin bahe. Kanaaf walumaa galatti jaalalli baay'ee barbaachisaadha. Yooma wal jaallanne gaariidha. Yooma waliif oone gaariidha. Sababiin isaa namni obboleessa isaa jibbu lubbuu ajjeesaadha jedha macaafni qulqulluuni. Lubbuu ajjeesaan immoo mootummaa waaqayyootti hin galuudha. Kanaaf jibbina obboleessa keenya taanaan obboleessa keenya kana akka inni jiraanne akka inni du'u barbaanna taanaan dirqama sagalee isa dhageenya sanatti jiraachaa hin jirru jechuudha. Kanaatiif walumaa galatti waa'ee abdii waan ani irraa dubbadhu hin qabu maaliif isuma argitudha isuma argaa jirrudha. Nuun warri wajjin siqaa nyaannu iyyuu nu warri wajjin rakkachaa jirru iyyuu hin dubbanne hin nuffine. Miidiyaa maan guyyaa tokko arganii akka kana hafuura wal kutuun gaarii miti jechuu maaf hin jedhee. Kanaaf obboloonni kiristaanaas obboloonni musliimaas hamma dandeettii keessanii waanuma afaan keessanii rabbiin kadhadhaa fi waaqayyoon kadhadhaa fi maaliif borfayyee mucaasaaf yoo jiraate gaadha borfayyee maatiisaaf yoo jiraate gaadha. Lubbuu baddu tokkotti immoo waaqayyo sin gammadu namni sin gammadu kanaafi jechuun nama ijoolleen as miidiyaa kanarraa waan meeqaa isaan borcanii kiristaanas jechuun danda'u laammanii dhugaasti dubbachuudhaaf maaliisti fakkaate wanta yoo akka kiristaanummaatti dhuguma kiristaana taanee kiristoosiin lallabna taanee
Kiristoosiin baqaachuu Yesuusin baay'ee jaallanna taane wanta inni jedhe hordofna taane inkaan nama arrabsuu mitiiti waa tokko yoo namatti dubbachuun hin barbaachisu. Of danda'aadha bakka inni ofiisaayyuu naasaata inni ofiisaayyuu waan barbaade godha waan ta'eef sanatti deemuun hin barbaachisu. Bakka isa miidhame Waaqayyo si haa fayyisu. Nu arrabsee akkas nuun jedhee maal nuun jedhee kana nuun jedhee inni waan na biraati. Inni dhukkubsate waan na biraa inni sin arrabsee inni maal jedhee waan na biraati. Yoo dandeenye ilaa abdii akkasii kottume gatteenyaa haasofnaa gatteenyii mari'annaa akkas jennee yoo itti haasofne wal dhaga'uu dandeenya ta'a hin beekamu. Addoo asitti waa tokko sii kaasa. Namoonni abdiitti baay'ee mafakkaranii maal jedhanii si arguu qabna maaloodha jedhanii dhufanii bira ga'an immoo akkam ta'anii deebi'u. Dhugaan sun gaafatti mamu abdiin maal akka ta'e gaafa hubatan dhiifama nuu godhi bakka ishee. Nu akkasitti sin hubanne nu akkasitti sin beeknu. Inni waan godhu jiraate amma akka kiyyatti waa'ee amantii isaa lallabatee anis amantii koo lallabachuun mirga kooti. Anis waan barbaade jechuun mirga kooti. Amantii namaatti bu'ee akkas godhee minaamin. Atis itti bu'uu dandeessa garuu gama sii galeen gama haasa'uu dandeessu naasaattaa gama waa gochuu barbaaddeen goota. Malee namaaf waa jiraachuun ani namaaf jiraatu hin jiru. Hundumti keenya iyyuu anamma abdii jaaladheef, addisuu jaaladheef, obboloota asirraa jaaladheef, haadha manaa koo jaaladheef, abbaa koo haadha koo jaaladheef mootummaa bara baraatti galchuu hin danda'u, jannatatti galchuu hin danda'u. Amantiin kan kooti anatti ittiin gala. Akkamii osoo jaaladhe gototee siin geessu musliima koottu kiristaana dhaqi maallaqa siin jedhe amantii wanta keessa kee gochoota ati gootu jireenya ati jiraattutu mootummaa bara baraatti si geessa malee nama jibbuu nama ajjees jechuu nama akkas godhi jechuu tokkoffaa maal jedha koomentiidhaan sila ganaa si hafeedha. Indeet ganaa wanti nama hafu hin jiru maaliif beektaa wanti ta'ee darbe waan ta'eef wanti lammaffaa ta'u hin jiru ta'eera waan ta'eef jechuu kiyya. Kanaaf an dhaamsa dhumaan obboloota koo kiristaanaaf dhaamu anis kiristaanuma dhaamsa dhumaa ani dhaamu barbaadu bakka mee hamma nama arrabsinu hamma nama gadi xiqqeessinu inkaan abdiin ogaashee musliima iyyuu kanaaf akkas ta'a. Yoo dhuguma namaaf dhimmina ta'e yoo dhuguma namaa gargaaruudhaaf yoo dhuguma obboleessa keenya jaallanna yoo dhuguma keessi keenya sirriidha ta'e. Faarfataan eenyudhaan gara jaamoo torba sarjarii ta'edha miidiyaa kanarraa gadi ba'ee imimmaaniin nama kadhatu eenyudhaaman miliyoon. Mee namni guyyaa tokko ajandaa isaa kaasee haasa'e jira. Kan abdii eda footoon isaa poostii ta'e hamma kana nu iyyisiise hamma kana nu gammachiise lama nu dhidhiichise kan mucaa sanaa mee namni yaade namni kaase jira. Dhaggeeffadhu yoo dhuguma namaa kiristaanummaa keenyaan nama jiraatudha namuma kiristoosiin dhimmu taana yoo ta'e namni guyyaa tokko mucaa sanaaf ati kana taate sana taate jedhee si'a torba sarjarii ta'e sana keessa dhaabate eebba siidii qopheesse eebba faarfannaa hojjete qopheessuudhaaf nama tattaafataa jiru namni guyyaa tokko istiil dawwalee fi abshir si cina jirraa kana goona jedhe jira. Eda garuu wiiknasii abdii xiqqoo waan dhugaa sitti waama xiqqoodha kun lubbuun hafuun iyyuu waan burricitu maal jedhi isuun ta'u namni iddoo meeqatti harki iyyutti cite miilli iyyutti cite kiraanchii wiilcheeriidhaan iyyuu jiraachaa jira inni kun gurra minim chigira illum isa beeknu isa ijji keenya argu kana gargaarirraa isa harki tokko hojjenne harki mirgaa qaqqabatee barreessuu itti waa fuudhee nyaachuu kan hin dandeenye gargaarreerraa. Yoo dhuguma kiristaanummaa tunu keessa jirate yoo dhuguma kiristaanummaa lallabnate as totally miidiyaa kanarra namoonni jirtan 100% kiristaana jedhee isin hin fudhadhu akka kootti abbaan barbaade maa gadi hin dhumne dhugaa waaqa abbaan barbaade maaliif karaa qubni seente abootteen seentee jedhanii isin karaa tokko quba namatti qabdu karaa dhibbammoo namni quba nutti qaba karaa tokko quba namatti qabna karaa dhibbammoo namni quba nutti qaba dura isa mana keenya keessa isa bayee deeme dhiisaasin isa nu keessa jiruuf iddoo qabaannu isa nu wajjin isa wajjin jirruuf iddoo qabaannu kanaaf waa'ee abdii dhiisaa kiristaanonni kanaatiif walumaa galatti. Warrumti wajjin rakkataa jiru nu gaanu nuun geenya bakka
challenge wajjin dabarsaarru nuyi wajjin dabarsine maal jenne obboleessi keenya borfayyee nama nagaa ta'e akkan iddoo isaatti akka inni mucaasaa guddisuutti deebi'u abdii qabna warra cabni namaa isinitti tolu gammachuun duuni namaa naafachuun namaa harki cituun maal cituun namaa isinitti tolu ani kiristaana isiniin hin jedhu dhiifama naa godhaa bakka isin buutanii asirraa yoo jiraattan jala kana yoo jiraattan waan akkasii dhiisaa jechuun barbaadaa galatoomaa ulfaadha. Galatoomi leenca koo came silaa dubbiin kun eerfoonii kee fuutee dubbatta fakkaata waan jettu qabda waa'ee meetii sanaa isaa fuutee deebi. Waa'ee isaanti miti dinqiidha. Akka nuti of ilaallu nama godha baay'ee namni lallabu mukticha. Atuu medarakiirra tajaajila taatee medarakiirra dhaabattee waa'ee isaanti miti lallabde jechuun ani iyyuu badee hin jirattee itti himta waan ta'eef nama ofirratti lallabu bar. Isanii jabaatee nuu lallabee kee siisee hin ol galchame. Isanii siisee kottumsi. Isa tibbeessuun nama ta'e tibbeessuun dhugaa dubbatu sitti hin fakkaatin. Wala kunas keessa ijoollee baay'ee jiru. Haannaan dubbattu warra dubbattan zartuun illee nagaan dubbadha. Akkam jirtu nagaa keessanii nagaa waaqayyo hunduma keessaniif baay'atu. Ani kanan jechuu barbaadu du'a nama jallaattuun gammadinaadha macaafni qulqulluun. Na abdiin obboleessa keenyadha. Namni karaa isaaf ta'u filachuu danda'a. Karaa isaaf ta'u filate nuni obboleessa keenya waan ta'eef waaqayyoon kadhachuu fi qabna. Waaqi nuun qabnu immoo waaqa garaa namaa laafu isa nuuf raafamu qabna malee isa dadhabbiin keenya isaaf galu qabna malee waaqayyo isa dadhabbii keenyatti kolfu yookaan dadhabbii keenya jaallatu hin qabnu. Amma nuu danda'ametti obboleessa keenya faraara waaqayyoon gaafachuu fi qabna. Kadhannaadhaan bira dhaabbachuu qabna. Waaqayyo isaaf isa tolu beeka bakka inni kan waaqayyo isaatiidha biniire nu dhuunfaa keenyattidha kan nuyi waaqayyo keenya amanannu. Kiristaanonni immoo warra sin jibban iyyuu jaalladhaa jira sagalee waaqayyo eessaa fuudhanii yookaan maqaa kiristaanummaadhaan dhufanii as jalatti arrabsoo barreessaa jiru ta'uu danda'arraan kan hafe nuun bakka nuun bu'an isaanii jechuudha. Innaa waaqayyo abdii addis waaqayyo obboleessa kee siif gargaaru siif fayyisu waaqayyo gara isaa siif goruun jira eebbifama. Galatoomi ulfaadhaa evangelikal siisayfaa akka dubbatanitti masaan dubbachuuf qophaa'anitti abdii kan gube waaqayyoon miti. Yookaan Yesuustu gube miti yookaan waaqa gube miti yookaan hafuura qulqulluu gube tun taane Sumayyaa Sabbirtu gube. Dogoggora namni kan biraani hojjetee waaqayyotti hin qabatina. Kun mataan isaa cubbuudha. Tokko adaraa keessan Sumayyaa Sabbirtu gube. Sababiin keessiin gubuu ishee immoo dubbiin isheen dubbatte yoo jiraatte waan inni isa seeraaf dhiifna garuu normaal isa isinitti dubbatamu ni dubbanna kan seeraaf dhiifnu seera qulqulleeffata waan ta'eef jechuudha. Normaal afaan shirra namoonni kan isheen itti ishee abashaqaa jiran abdiin ni bareeda namootni baay'een piroofaayilii isaanii irra suura isaa godhatuuni gaafa suura isaa godhatan immoo aannan haara waan ta'eef fuula isaa xiqqoo balleessuu fedheen irratti gad dhangalaase malee amma kana miidhama jedhee irratti hin dhangalaasne. Intalli kun gaafa piraaktis goote ofii ishee irratti piraaktis goote miila ishee irratti jechuudha. Kaan immoo tuttuqqaan kan biraan illee dudduubaan akka jiru ni haasoftee turte isa kana seeratu qulqulleessa isaa dhiigni bira darbina. Walumaa gala kan namni godhe waaqayyotti hin qabatina. Isinii galeera miti kan isheen dubbatte yoo jiraate immoo mucaan wanta bareeduuf namoonni baay'een piroofaayilii isaa fuudhaniitu footoo isaa fuudhanii piroofaayilii isaanii irra waan godhataniif moorda immoo abdoo koo lubbuu keenya minaami waan ta'e jedhaniif kanaaf jecha fuula isaa xiqqooma balleessuuf kanan godhedha kan jedhudha. Egaa kana yookaan nama tarka keessaa qaba yookaan jinnititti ergee yookaan waan biraadha isa kana seerri qabatee jira seeraaf dhiifna isa kaan immoo dhugaa mucaa kana oolee bulee ulfiif dhugaan ooltee bultee mul'atti waan taateefi
guyyaa nuni mul'isa hin dhiisna. Baay'ee dubbachuun gaarii miti morma kan rabbi qalliseef waa hambifattuu fi waan ta'eef jechuudha. Kanaaf waaqayyoota akkas godhe hin jedhiina. Ergaa guddaa muusinii dabarsee ture obboleessi keenya Tibeessoon jechuudha. Walumaa gala isin jaallanna. Irra deebiidhaan har'allee akka peenteetti kanan isinitti himu yookaan immoo akka kiristaana tokkotti kanan isinitti himu. Salaam alaikum. Salaam no? Nagaadhaa? turtee jirtu asitti jennaan maal barbaadeeti? Lakki. Jirra galata rabbii. Asuma jettee turtee? Maal? Naguma. Innaa kanaafi waan kana obboleessa keenya abdii immoo rabbi akka inni bira dhaabbate fayyisu bichaa du'aa gochuudha. Kadhachuufidha. Doggeruun nan nyaata immoo deeggeruurraan kana fee jechoota hin taane jechoota hin barbaachifne fayyadamuun gaarii mitiin jedhaanii. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Itti fufuu dandeessu warri kaan.